Galuu deema jara keenya. Tanaaf jecha. Dangala. Dangala. Boo. Eessaa dhufte? Ijoollee galfeen bakka eessa na bu'e kun? Odoo kun ishiidha waan biraati jira keenya. Isin jira keenya amma asii gartanii ishii. Ishii gartanii amma jira keenya isin. Asii gartanii ishii. Asitti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiriirota fi dhibbattoota keenya asuma harka fuunee akkam jirtu nagaa fayyaadha jirru immoo Viidiyoo tana waan isin gartanii akkasumatti viidiyoo tana akka dhumatti daawwadha. Viidiyoo kaarabaana qabdee lubbuun biyya irratti na baase kaameraa girna godhe ifaa dhaamsitee lubbee baatee jechuudha. Kaarabaana akka ifaan jechuudha. Akkatti lafaa ol nu biteefi bakka hin jiru ifuu laalee narraa fuutee gad darbiteeni ifaan silaa anaa ishiillee gosa akka dargin godhu ifaa haa asii ifaa guddaa qaaxaa isii dhaamsitee xuluu jettee baatee jechuudha. Isaa sun gaggaba jara keenya. Isin bajanadhu namuu hin jiru hin garree kuttee jechuudha ijoollee malee. Ijoollee xiqqoo malee hin garre. Ammoo rabbi na baase alhamdulillah. Silaa akka ishiitti har'aan tana ishiin tun lubbuu na baafte. An duraanuu hin fadhuu jettiti. Isinillee ofirraa eegii naan jaa turtan. Akka jettu inni ammaa tana bakka tana dheeyitee bakka san dheeyitee hin garre jechuudha. Tanaa booda amma ammas booda viidiyoo waraabeessaa fi amma akka akka isaan baachuu adeemaa jechuudha ammaan tana. Meeshaa xiyyoon ta'u qopheeffadhe. Nu anillee akkuma achi ol ka'een viidiyoo isinii maree halaas isillee viidiyoo san gad lakkiftee turte. Viidiyoo san jechuudha yuutuuba jala gad lakkiftee jechuudha silkii kiyya fuutee kuttee jala keenya. Isa yuutuuba ishiidhaa fudhattee kuttee jara keenya Oromoo tiyya akka hin takkeessa afaa hodhu dooyina guddaadha. Akkasumatti warreen isin taphataa jirtan maaliif bitaa kasaa deemuudhaa deema. Haala tokko tokko duraanuu anaa mijjaan jedhan taa'u jira. Warreen gartee yuutuubii bitachuu barbaaddan yuutuubii biyya kana warri bitachuu barbaaddan lakkoofsa kana irratti na dawwalaa. Lakkoofsa isa kana irratti jechuudha. Na dawwalaa. Nama gadi warqeetti isin gurguree akka jetti osoo kan viidiyoo marretti akka isa baafadhaa gaheen deema. Maaliif adda viidiyoon kun kan harka jiruun viidiyoo illee maruu hin dhiisu waan ta'eef viidiyoon sheexaana ammaan tanaa mana kana keessa akka itti gabboo dhabe wallaahi. Jara kan hin dhugaatti nu lubbuun dhabaatti jirti. Kanatti kaarabaan qabdi kaarabaan na butee jechuudha. Kaarabaan silkii nula silkiin isaa harka naa jechuudha. Amma duraa asitti suutee mana isaadha. Itti suutee jechuun maacarii achiin qaba. Kaarabaan achiin itti suutee kana laa. Maacarii xiqqoo tan qaba laa. Tana qabaa jechuudha. Kan akkatti qaamaan tuqxee kisi qaama girjee tan lafaa ol natti darbu. Kalaas ishillee qabee jechuun ishillee darbee achi buusee achumaan xulluttee wanni kan dhaabsitee baate. Ergan bajjanii boodan dukkan keessa lafaa ol ka'ee jechuun jara keenya kaarabaa kana ibsee ifaa ibsee san booda karaan diimuu mul'ata dawwaqee zaamee kan ciisee viidiyoo kana galgalaan isin waraabe. Kalaas akkasitti zaamee ciisee ammaan tana lafaa ol ka'ee ergan bajjanii booda namni biratti hin garree ganda kana namichaa gala namni narraa fagoodha akkamitti gabbee wallaale dhumaama maama jiru akkamitti jechuudha akkas gabboo wallaatiin jira jechuudha. Takkaan Oromoo tiyyaa isinillee du'aa naa godhaadha. Viidiyoo tana akka dhumaa naa daawwadhaa share share godhaa viidiyoo tana irraan tana share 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 godhaa wal biraan kaadha. Maaliif nama gartee viidiyoo baay'ee kan filatu maaliif naa lalaadha akka namni hunda viidiyoon sun bira geessu naa godhaa yuutuuba kanas as waan gurguruu barbaade maaliif amma keessaan baadhaa jechuudha ammas booda viidiyoo illee maruu dhiisee jechuudha mashaakila kana aniin kun abaarsan qaba moo maalii jeetu jechuudha wallaahi amata meeqa amata meeqa amata meeqa jechuudha takkaa jechuudha takkaa jechuudha amata meeqa takkaa Akka namni namatti qalbii takka gadi hin teenye jara keenya. Kanaaf jecha gisee amma asii gabboolaa keessa waluma tanaa harkaan qabuun nas du'adhaa jechuudha kiyya ana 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 mul'ata. Quraana faatti qaree halaas quraana faatti banee akkasitti yoo quraanni sun kanarraa akkeessa dhaboota taate amma ishii bifee malee jinniin ishee as akkeessatti. Isin gatiin baay'ee waan kana na qabaa kun waan kana na qabaa. Takkanaatii hordoftoota kiyya isinillee gaafa kana share godhaatii wal biraan gaadha. Akkasumatti du'aa isin barbaada. Dawwii keessan qofa naa godha. Wanni an barbaadu du'aa keessan irra hin please akka du'aa naa gootan viidiyoo tana maree akkasumatti warreen viidiyoo tana daawwachuu jirtan share share godhaadha. Like godhaa. Warreen yuutuuba bitachuu barbaadu biraan naaf ga'a. Maaliif ni gala. Yuutuuba gurgurdii gosa ijoollee akkasitti ijoollee tiyya fudhee akka isaa kaafadha jira kiyya. Takkanaatiin isin jaati Oromoo tiyya nuti haala kanaan azabamaa jira. Amata meeqa takkaa jechuudha gadi hin teenye nummaa bakkuma isaanitti jechuudha bakkuma ishiin itti wanni akka isaan jiraatu hin mul'atu. Akkuma jira haala ka'een biyyoota tana isin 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 malee isaan immoo haala waan ta'eef kunis jara kana uf ni baasan danda'ame isin ana godha. Isa kaaraba kana jara rabbi na baase. Alhamdulillah lubbuun gaafa rabbiin kee malee hin baatu. Ammallee haala kanaan kalaas harkuma ishee du'u malee wanta kanaan ni jechuudha. Lubbuu tiyya ishii harkaa jechuudha hin baafne anas booda ammas lubbuu tiyya ishiin horka. Wallaahi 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 jara keenya kalaas ammaan tana obsa gadhee jira. Obsa gadhee jira maaliif waan takka silaa nama jiraachuu dhibba tokko firaa dhowwita. Oduun silaa dubarti dubartiidha. Tumee akka itti firaa dhowwu. Akka itti firaa dhowwu hin qabu. Humna sheexaan. Humnaan hin qabu firaa dhowwu. Yoo quraana faatti qaree sheekallee hin garre. Yoo quraana faatti qaree gartee keessatti quraanni firaa dhowwu malee rabbiin yoo rabbiin firaa dhowwu malee hawwanii fi dandee jechuudha firaa dhowwuuti. Waan ilmi namaatti illee hin dandee firaa dhowwu miti. Takka kalaas ammaan tana birraa. Ammaan tana birraa keessatti taa'e taa'i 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 kan dinqeen taa'i wallee haa biraan baasin. Akka ittiin jira kan jennuuti ammaan tana meeshaa ijoollee fuudheetiin ijoollee tiyya fudhadhee hara biyyaa galuuf deemaa jechuudha. Kanaaf jecha biyya tana shar godhaa wal biraan ga'a. Namni ijoollee hin gargaaruu sheexaana. Gocha jirti ayillee ijoollee tiyya fudheetiin hara biyyaa galuuf deema jara keenya. Kanaaf jecha. Eessaa dhufte? Ijoollee gargaarni bakka eessa na bu'e kun? Haram gotte. Hojii keenya haram gotte. Hojii keenya haram gotte. Dhufte gaarnoo warra waan ishiidha waan biraati jira keenya. Isin jira keenya amma asii gartanii ishii. Ishii gartanii amma jira keenya isin. Asii gartanii ishii. Asitti amma ishii gartanii. Sumaan hin ba'a. Nu jira keenya argaa sheexaana tu sheexaana. Sheexaana wonam. Jinni wonam. Jinni wonam. Jira keenya jinni wonam. Asii ol baatu koo mallee kutte. Kutte jira keenya akkamiin ta'a? Walaa mallee kutte. Jira keenya akkamiin ta'a? Jira keenya akkamiin ta'a? Jira keenya akkamiin ta'a? Jira keenya akkamiin ta'a?